ashama harka fuuni hordoftoota chaanalii urjii roobalee akkam jirtu nageenyi badhaadhaa jecha odeeffannoowwan teeknoolojii kanneen akka kompiitara, moobaayilii, sooftiweerii fi intarneetiidhaan walqabatan isinii qabannee dhufneera. Egaa asumaan maatii keenya ta'a nu hordofaan affeerraa keenya kabajaati. Egaa odeeffannoon ammaaf isinii qabannee dhiyaanne akkamitti applikeeshinii laaptooppii keenyaa yookaan deeskitooppii keenyaa intarneetii irraa daawunlood godhanna kan jedhu isin agarsiisaa nu faana ta'a. Amma egaa saayitii yookaan iddoon applikeeshinii kompiitara keenyaa daawunlood godhan iddoo hedduutu jira. Isaan keessaa muraasni isaan isin agarsiisa. Fakkeenyaaf tokkoffaa irratti Microsoft Store jedhama. Tokkoffaa irratti Microsoft Store. Lammaffaan immoo File Hippo jedhama. Sadaffaa irratti Softonic jedhama. Arfaffaan immoo File Horse jedhama. Kanaafuu amma gara intarneetii deemnee akkamitti applikeeshinii saayitoota kanarraa yookaan iddoon amma liistii godhe kanarraa akkamitti akka daawunlood goonu wal duraa duubeedhaan isin hordofaa na faana ta'a. Okey, jalqabarratti kiroomii keessan bantu. Ani yeroo baay'ee kiroomii kanan fayyadama. Kiroomii irratti maal jennee barreessina? Akkuma silee isinitti himisan Microsoft Store jettanii barreessitu. Sana booddee pilaatfoormii akkanaatitu isinii dhufa jechuudha. Okey, asirraa akkuma ilaaltan tokkoffaa irratti maaltu jira? Microsoft Store ishee jettu kana kilii goona kallattii dhuma. Sana booddee pilaatfoormii kana fakkaate nuuf iddeeshiini. Akkuma asirraa argitan applikeeshiniin garaagaraa asirratti liistaa'u ta'ee jira jechuudha. As keessaa gaa applikeeshiniin akka carraa isin barbaadanuu jiraate kallattii dhumaan kilii gootanii daawunlood godhachuu qofa jechuudha. Okey, kanaafuu amma asirraa applikeeshinii tokko daawunlood godheen akkaataa isaa kallattii dhumaan isin agarsiisa. Na hordofaa ammas. Okey, search baarii isa kana argitaniitu asirratti applikeeshinii buufachuu barbaadnu san maqaa isaa barreessina. Fakkeenya WhatsApp hin qabu kanaafuu kallattii dhumaana WhatsApp barreesse. Inzan maal jedhee WhatsApp get in store app jedha. Kiliikiin godhaisu zan waan akkanaa naa fida jechuudha. Open Microsoft Store hin jedhaanii sana booddee maal fida barbaadaa jira jechuudha. Waan akkanaa naa fida jechuun waan asirratti argitan kana naa fida. Geetiin jedhaanii daawunlood gochuu jalqabaa jirti. Egaa akkuma argitan daawunlood gooteetti amma immoo maal godhaa jirti? Install gochaa jirti jechuudha. Complete xumureera jechuudha. Applikeeshinicha amma booddee bantanii kallattii dhumaan fayyadamuu dandeessu. Okey, amma immoo karaalee applikeeshinii kanneen itti daawunlood godhan karaa warreenan duratti liist godheessan takkaa lamaan ilaalla. Microsoft Store ilaalleerra. Amma immoo maal ilaalla? Softonic kan jedhu ilaalle jechuudha. Search goona pilaatfoormii akkanaa nuuf fida sana booddee ishii jalqaba irratti argitu Softonic app News and Reviews kan jedhu kana kallattii dhumaan
klik guna jechun. Sana bodi platform ni akana kalati manu fida search bari kanara targetani tu gosa application ni busu abar badan asirati barrejitu. Fakenje fanama fakenje fanar anama application ni laptop ki akana busu barbadu VLC player VLC player VLC player busa adim sisa nama dukala VLC player jadi juga sana bude application ni juru hal kena navida jadi argita ni VLC media player VLC media player nightly wala kana isini fida kana kiesa ga isin tu filate bufat jechul filate ni bufat aman isa kana bufat isa kana bufat akili godera yadi godera barbade nafida platform ni akana nafida jechul platform ni akana nafida kan lati umamana jeda free download dan jeru kanan klik guna ini kuni adina adi itu beksisa gara-gara isini tergegafa application ini kanan bufat dan kanafu nuti malgona eksidan balisina jeru eksidan balisina sana budi search gure ambas free download for PC kan jeru kanan kan lati umat download start go your download has started jeda hidup nanti kosi Ini nanti koshi. Kuno aku asirra argitan, asirrati, asirra. Wait for je charger, test ku charger je tu application icha. Anti virusi gara-gara ra free ta uisa. Tester bagu ika egoda, bifa kana download bagu je tu. Ega ini kun site application ni gara-gara laptop pikenya atau udah dako desktop pikenya itu download gudan isa la mafada jiju gara isa sadafati of ini sadafa mal jene file hipo jidam file hipo jene search gona jiju da mas adem si isa warren kesatu software ni kifa jene wal fakat file hipo kunis download free software jida kumar giten isas kili gona Aku masuk software ni kisah ada MC sa. Search bari apa asyarat di aplikasi ni buat cut abar ban download gula nafakinya fanama laptop ni kira opera kebuan tif opera buat opera buat lah. Baru sih man search gula kan dati rumah aplikasi ni opera fi opera awal fakatan akajurani navide argitan itu. Navide ra kanafu ani amma malan jida kan latti dani download jida okay bifa kanan navide kanafu adim siti anu download latest version for windows jida isa klik gode jadi gudera Okay, kunis beg sisa, isa kana exit ambar je cuba kisa. Okay, download. Kumar kita kuno
amma asirratti opera setup exe download ta era je chu da kuno asirratti thanks for downloading opera setup je era kallati duman irga asirratti nuube kallati duman irga asirratti nuube application ike nya bod dirratti banne itifaya da bod dinne inni arfaffa fi inni tumura maida file horse da adin sisani ammas wal fakkata file horse jedamu file horse akuma argita kuno isu majal qabaratti ufi kana kallati duman kile go to jechu sana bodde sitapi platformi akana isini bida akuma sirra argitan applicationi garagara list out go dire jechu worri barbaden asuma kessa filatani download go dechu kallati dandande isu jechu okay asirra amma to kubu sen sini tagersis asirra to kubu sen isini tagersisa fakinyaf music studio kana asom buse klika gole kallati duma zan akana tinafit free downloading jedani okay security status isa okay da virus ifa test goda zan downloading jedana mes okay kunu akuma argitan application icha kallati duma laptop ki yeratti na buse kirejju na busa kirejju ega dmc application computer ke nya yokan electronics ifarka qabnu itibufnu kana fakkata one out of 10 galato ma jicha worri mati ke nya intanis mati ke nya taada odi fannu one interneti computeran akasmas mobile fi software ille yeron yoti qabanne ufna odi fannu one kana fakkata ni yordofu barbaden channel ke nya mati taa one out of 10 galato ma jicha Hora bula olma gari isini ya ta ujenna. Ciao.